bakka kana geette mucayyoo tana wajjin gaa'elli keessan uumamee nikaa hidhattee haadha manaa godhattee jette kana ka geetteen jabinna rabbi si gargaare lammada ammoo situ waan jedhe sanirra istik taatee waan hunda chaalenjii karaa garaagaraatiin miidiyaa kanarra argaa turre hunda irra dabartee bakka san ga'uu keetti ani dhugaa dubbachuudhaaf waliin argine malee baay'ee tokko gammade maashaallah guddaaf jedhee gara kiyyaan akka yaada mucaa cimaa ta'e waan jedhurra akka gahu akka geette waa hunda dabartee isii bira geettee wal fuutanii walitti dabalamuun keessaan an baay'ee tokko sitti gammade jechuudha. Whatever happened, I was happy for you. So kanaafuu ati nama tokko hojii isa osoo amma bakka mucayyoo tana wajjin yeroo waa hedduu sirratti puush godhanii waan garagaraa oofan san osoo dhiiste maqaan akka garagaraatiin nu baduu danda'a jechuudha. Bakka jedhe san waan jedhe san bakkaan hin gahu warri nama wali oofu sun ammoo hin gammadaa jechuudha. Garuu ati sani hin goone akka nama hiriyyaa nama anis nama jaalatee beeku tokko nama jaalatan sana ammoo bakka yoo hin geenne waa hedduutu jira jechuudha. Bakkaan hin gahu waan godhe san hin xumuruu namaan jedhan. Ati nama waan jedhe san sii taate sii ta'uu baatte jaartii tantee godhatte hambaa ta'uu dhabuu dandeet garuu sii taateerti. Mucayyoo anis gara kiyyaan akka nama miidiyaa kanarra argeetti mucayyoo naamusa qabeetti nama ummataaf dhaabbatu nama ummataaf jiraatu waan qabdu ta'uu fi fuutee ijoollee miskiinnan asirratti miidiyaa kanarra qarqaarti an kanaan isii beeka jechuudha. So kanaaf baga walitti dabalamtanii waa hunda hamtuu rabbi isinirraa haa qabu waraatii ilmaan horaa intala horaa ijoollee naamusa qabdu akka keessanii bareeddu akka keessanii rabbi isinii haa kennu isiniin jedha jabaadhu mucayyoollee jabduu argattee waliin jiraadhaa wal quba qabaadhaa anis baay'ee si gammadee jira baga maqaa kenna hunda bakkaan geette jechuun achii kaatee biyya san dhattee achi keessa fuutee argisiisuun sun harka sii dhayaan gara kiyyaan jechuudha. Kanaafuu jabaadhu biraadar si jaaladha si kabaja naaf jiraadhu. Ye maashaallah galatooma ulfaadha rabbi yaada muraad isin haa guutu obboleessi qeerroo gaachana dubbi makaleessa oromoon dubbatu dhaammanna makaleessa oromoo walii dhaamu dhaammatte asumaan hordoftoota amantaa muslimaa waggaa 1447 iida baga isiniin ga'e jechuun barbaada. Waan silaa dubbatu waan sirni dubbatu mucaan kun haga umrii isaatti kaleessa waan ajaa'ibaa dubbate dhugaa dubbachuuf ana dhiifama gaafadhu hin jenneeni of bira dabarsee maatii ofii bira dabarsee maatii isaanii dhiifama gaafadhu jedhe wanni san taree akka hin jiru bilbilee fi ibsa akkanatti nama yaaduu danda'u jedheen kun okaa jiru kan abbaan maatii isii dubbisii jedheen ana hin jenne osoo nama garii taate bar of qaalii gata ana gaafadhu jedha ana dhiifama na gaafadhu jedha san hin goone haa galatoomuu nama jabaadha kaleessallee nama hin tuqu takka ibsa namni nama tuqe jedhu takka hin jiru dhugaa dubbachuudhaaf hundaa waan beeynu jechaadha qeerroo waan argitanii waan iji keessan argu nama argite kolfuu malee taphachuu malee waan beeyne kana namni deemanii haala hin deeggamne yeroo hedduu deddeebuun nullee gaarii miti akkuma amantaa kennatti illee hedduun isaa kan mul'ataa rakkoon hawaasa keenya Oromoo keessaa amantaa kenna jechaadha kun sirrii miti ammaaf ammoo reefii wanni si afoo dhaabbadhee beeytaa waa arge guyyaa kana namootuma gurguddattu waan kaleessa dante irra deddeebianii haasan jechaadha isa bira darbee akka gosaatti nu dhukkubsa jechaadha dubbiin sirna qabdi dubbiin ija qabdi waan taateef waan saniif ammallee wallaalan tokko guyyaa iidaa kana cidha godhatee akka sirra handoofanneefi na of kolchii obboleessi kiyya qeerroo dhumarratti yaanati jette naa galee jira afawaan guyyaallee guyyaa kabajamaati ibsishaa maatii jajjaba argitee lafa jabduu seenaa qabu ummata keenya ammoo Harargee fi Baalee jechaan Arsii jechaan ummata kaleessa waliin jiraataa turu abboonni keenya kaleessa waliin qabsaa turanii seenaa waliin qabna abbaan fedhe waan fedhaa jedhu mucaan jaalatee itti seene namni itti dhiibee osoo hin taane ofii isaatii jechaadha rabbiin jarri lamaan waliif fidee argitee rabbiin ilma gaarii haa baasu nullee sababa jaraatiin jaalala keenya tokkummaa keenya rabbiin haa jabeessu inshaallah. Galatoomi madda olaabu thank you. Tanuma dubbiin dheeressuun hin barbaachisu. Okay akkasi brother baay'ee tokko naaf galatoomii ulfaadhu rabbi nagaa waliin nu haa deebisu jabaadhuun siin jedha mucayyoo smarti fuutee itti jabaadhuun siin jedha. Thank you bro galatoomi inshallah. Dasu Kisha, wajar ini akan. Agak terlebih akan. Sagalen kau jira. Sagalen kau nagam.
Inaga madu batu jira. Kanaaf isha asumaan amantoota amantaa musliimaa hunda keessanii baga guyyaa kanaan sin geessanii jecha itti kenna. Waan an jechuu barbaadu ergaa gabaabduu siifilee jajjabina siif ta'u haasa'uun barbaada. Ati jabaa keenyadha. Ati dhugaa jecha siif hin qabnu jechuudha. Namni waan hundumaa waan barbaadu nama guddaadha. Amma namoota waliin deemaa turre wajjin waa'ee kee haasaa turre jechuudha. እና kabaja guddaa siif qabna dhugaa dubbachuuf taanaan ati nama ማለት nama jecha tokkoon ibsamu miti namarraa waa baratan nama guddaa umuriin kee xiqqaa fakkaata garuu yaada guddaatu si harka jira amantaan nama hin qooddu biyyaan nama hin qooddu sagaleen ko jira hello sagaleen ko jira እና kabaja guddaa siif qabna namni guddatu immoo hinaaffaa baay'een jiraachuu danda'a namni kaayyoo qabu namni akkasumatti namatti hinaafu baay'een jiraachuu danda'a wanta ta'eef ati jecha nama tokkitti ilaaltee kaayyoo kee duubatti hin deebisiin sababa namni waan baay'ee jedhuudhaan nama gargaaruu kan qabdu gargaaruun dhiisiin nama sappoortii kan qabdu sappoortii gochuu hin dadhabiin kanaafi mucaa jabaadha jabaadhuun siin jedha gabaabseema eenyu abbaan barbaade waan barbaade yaa jedhu kaayyoo kee bichaa yookiin immoo fiicharii keessa borii bichaa ilaaltee deemu sirra jiraata sijammar namni tokko gaarii yoo godhe namni gaarii naa goote tan jedhu ilaalcha guddaa yoo qabaatte ilaalcha gadhee qabaatte sii jedha so atirra guddaan isaa maal gochuu sirra jiraata waa'ee fuula kee duraa qofa waa'ee jireenya kee qofa ilaalcha qabdu kanatti daddabaltee namootaaf fakkeenya gaarii ta'uu qofadha malee wanti kamiyyuu siin dudduubatti deebisuu hin danda'u sii galee ati nama guddaadha nama jabaadha kanuma siin jechuu barbaada carraa kana naaf kennitee ol na seensistee na dhaggeeffachuu keetiif guddaa siin galatoomfadha thank you my brother Thank you atillee galatoomnayye galatoomnaamsi keetiif bro Oh. Asirraateettu bal'aa qabiitiin naajjeefti. Asitti hirkifadha. Annaa dubbii dheerattee farratti hin fe'an jedhanii wanni jiru kanuma yaa'u namni karoora qabu fi karaa dheeraa deemu waa hedduu gufuu hedduutu karaa jira gufuu hedduu bu'ataa deemaa waa hedduu siin jedhanii hardallee kaleessallee akkanatti as hin geenne kaleessas waa hedduu nuun jedhanii borillee akkuma qara irra tarreetti matarra tokko tokko ammoo baalagee afaan keessa dhahaa deemuun haqa walitti himaa walitti dubbachaa deemuun bareeda annaa sanirraa kan hafe dammoo waa'ee jaartii jaaratti gaaffilee tokko tokkoof dammoo waan isin gaafattan maaliif akkanan koone jaartii ta'e miidiyaarraa maaliif hin galchine maaliif jettaniif namoonni martinuu miidiyaa kana kan fayyadamuuf miidiyaan kana maraati miidiyaa gara hedduu fayyadamanii gaarittis fayyadamanii badoomattis fayyadamanii si baasu situ filata abbatu filata yookiin ummata kana saba kana wal jaalachiista yookiin ammoo ummata kana ganda kana gandummaan uftee gosummaan uftee wal nyaachistee deemtaa jechuudha. Maqaa kan keessaa itti filatu situ beeka gara kamitti akka waamamuu dandeettu asi maraateettee miidiyaa kanarraa afaan banteef nama arrabsiteef namoonni tokko tokko ka beekaatti fakkaatu jira arrabaan nama arrabsaniif nama beekaatti fakkaatu jira callisteef dammoo gowwaatti fakkaata ante zimmi sittil zimmi jettee zimmitaa malsinoo jedhan takka jedhan deebiin callisuunuu deebiidhaa wixxedhan callisee gaafa namni isin jalaa callise isin tuffateeti niqoo maalat nu niqatii bakka namni tokko gaafatiin itti dubbattee zimmi jedhee isin callise bakka si tuffateera laash jedhuu qabda yoo beekaa faraadaa taate jechuudha xiqqishu aqliin itti yaadda yoo isin keessa ka jiraatu ta'e gaafa namni callisee taree akkas beekuu qabdan gowwaa fi maali yoo nama kore namarraan bu'u jedhanii sun dhugaadha isin galee lammaffaa maakiin miidiyaa kana gubbarratti
dhuguma yoo dubbanne yoo isin fayyadde malee isinillee miti hin beektu waan gaariillee malee waan badaa asii dubbattu illee hin argine. Yeroo baay'ee ijoollee biyya Arabaa keessa jiran namoota rakkatan namoota mataa isiitiin nama meeqa rakkoo keessaa baastee nama meeqa gargaarsiftee nama meeqa yaalsiftee warroonni waan kana keessa dabran ragaa bahuufi danda'an. Innaa warroonni arganis ragaa dubbachuufi danda'an. Hardallee borullee taatu namoota hedduutu isii barbaada jechuudha. Maaliifi ati barbaachuu dhabuu dandeetta rakkachuu dandeetta garuu rakkoo keessa jiru akka isiin uummata kana bira dhaabattee uummata kana gargaartuuf hin barbaadan. Manatti galtee asirraa baduu waan isiin hojjettu kana nama hin hojjenne jira akkanumaan sim jedhee asumarraa geemimaa fi faayidama ofiitiif halkanii guyyaa gosumaa fi nama walitti dhahee asii leencatti darbaa maal jechaa minaamina waan takka wanna hin jenne kama geemi qofa taphataa ol kana gargaare malee hedduu jira garuu hoo namni keenna nama akkasii fedha jechuudha nama isa gargaaruu fi nama isaaf ta'u hin jaalatu namni keenna nama khayrii yaaduuf nama waan gaarii yaaduuf hin jaalatu. Isin galee dhugaa waliillee dhoysuun gaarii miti. Takka takkaan beeknaa jechuudha. Asuma dur yeroo muraasa dur nama meeqa akka gargaarsisaa turte nama meeqa akka dhaabataa turte. Sheeknis guddaanis xiqqaanis wallaalaanis ima dubbisa keessaan. Koo akkaan nu qarqaarii kootu akkaan nu godhi. Haasawaa waan haasawaa rabbi kenneefi jira. Waan beekumsaallee rabbi kenneefi jira. Hin dandeetti kana irratti itti cilaallechi. Isin galee jaalattanii jibbitanii jechuudha. Laallee hubannee aqliisii akkasii yaaddu fageenyasii fuulduratti akkamii namni kun nama akkamiiti jennee laallee amannee itti fasa amannee fuunee waliin jiraachaa irraa jechuudha. 100% dhibbaa isinitti himaa jechuudha. Sanirraa kanaaf gisee tokko yeroo irra deddeebitanii waa hedduu dubbatanii waa hedduu haasawantu jira. Maal jettee beektaa mucattii takkattuu duraan wayita laga dhiqannu daa'imman taanee manaamina isiin nurra guddoodha jechuun namni dura jiru hangafa maalii ta'uu dandeetti qullaa dhiqatti laga dhayitee qullaa dhiqatti beektaa kazaa jiru dhaabannee daa'imman taanee yuuyyuu maalii manaamina jennaan mucattiin qullaa deemte manaamina jennaan sennil maan nuun jetti beektaa isin hin argita malee hin argattuu mibbaan nagaraadde isin galee hin argita malee hin argattuu jedhama giin nama kanan galleefi jira. Nama manzala taa'ee haasawuu malee jechuudha kanan galleefitu jira. Lammaffaa walgalchii misteen wadabeet maaskabbaat jaartiiti yamanatti galchuu hin dadhabne. Isinii galee gin yaallanibbat zamaniin yeroo nu amma keessa jiru yeroo akkasiisanii miti. Miidiyaan kan namni martuu fayyadamu. Mikniyaatu nam tokko ka miidiyaa tokkorraa dhoggituuf ka oljituuf yoo warruu abbaa ta'eetii eegutoo kennatti. Yoo waan ammaan faazarii keetii qofa taate yookiin waan akkasii ta'e malee inni wadichee kalaqaquu naan ta'e minaa gabbaachu. Waan isin hin galchine keessan seeninaa. Isin hin jedha. Yoo isin fayyadde malee isin hin miitu. Isin galee. Annaa hiyaalinaa waan hin danda'amnee fi waan bakka Memang mukor nagar mukurina sinin jada isinar khawatir turgar bacu hujatti ni mujatti warqi itu sanar khabai naga nabula ilmi dirawan nubatu gocha mafi wanno nagar sisa sini gale wandali yaalaun nagar wan dubbate takbari nagar sisa sini gale ilmi dira wan dubbate takbari nagar sisa ስለዚህ የቀራ ነገር የለም የተበላ ቆቆብ ነው ቆቆብኛ ታምደ ሲኒ እንጀቹ ወርባድ እና እማቻቹ ለማንኛውም አልከን ጋሪ ሲንታተሉ የሮ ጋሪ ነው ቀባዳ ወለደ ጫና ባይ ሲንጃራ ዳባይ ሲንከበቻ ilmaan oromo hundum tikesanu sinin jecha next time inshallah wala garra lenno saib ulsenu fi Ilyas sinigale ababa ol darbar tabreda sa tiktokin kanke kun kayom ante oh baga jiraat ante wallahi indenno in argita male argattu samja yo inna anja kolba tore wada titik
والله نرجع namni نرجع bakka mara jira haalli inji attaa kan jimmit baal nagar haalli ko nama waan tokko laalta malee hin argattu yoo hin arganne waan hin arganne immoo bu'aa hin qabu sii malee maayat hazzeet qaraalle shira oo yang kajeelu abshire bro ate namam dubbanne kale sinjala ture warin seena jedhe yoonu abshire jechu wan baade dimu hotini waan amalan kamne le selection na bareede qabdani kasuma biisa jo eddu arab qabdani biidi arab akkuma dur deemtusan irra deema akkasuma bareeda nuurre akaayaa wal daare dadda namatti hin tolu dhiifne irra amma kan jedhu wanti haroon dumaa akkami bareedi viidiyoo arge Aroon dhumaal hin bareeddimaa bareedaa kottaa daawwadhaa waa hedduu jira wanni daawwatamee hin sutini. lafa naasoo gachi galuu fedhaa yoo shaffila sana Yaadini haasaas bisaniif sii gaafanna. gara shaffilaa yoo deemu adda deemtu Shaffila dhaqee maasiin dura amma gara biraa yaala. angeetu deemi angeetu bareeda ammallee Maal hangeetu biyyaa gara dalloo kana asiin achi keessa hima deemna gara deemna deemuufi. angeetu deemta Laa hin deemne deemuuf gana. achi waraabe wallaa deemi jinkee baadiyyaa keessa ajaa'iba tuttole ndom biyya deemnaan maal taate beektaa ibsaa wayita dura wala geemii ta'u yaangii xiqqaa tokko akkasitti deemtee bakka maaltu jira koo biyya Muudachaa jira. mutattee biyya deemte Muudachaa jiraniifi. wallaa billaa yaangii deemte namatti tolaa yeroo tokko tokko biyya yeroo deeman Naachuraala nyaannaa maan silaa akka biyya ormaa kana beekna. ormaa kun yoo hin taane annaa sitti bawwaddaa sitti wala agarraa sitti haa tolu wal dubbisna Eshi ayyeedu. Joobiraa foori jira wallaahi baga jiraatte saahiba weelkam yaxaffaasu. Anna akkasi isin jedhaan irra ishee kun isin inshaallah urjiitii yaadalloo asii yaachisiniin deema. Atee nama 1,700 garaana nyaattan isin dhiisee isin biraa deemuu fi bataami ta'u isa kasin jaaladhuun beeytanii meree guys faamilii fikiri. Waliin dachaanamee maraafiyyuu iida guyyaa borii waliin laalla isinii dabarsina. Nu hordofaa isiniin jenna. Warroota biyya ormaa jirtan yaa'u inni maarra gaachaan hin beeknaa.